Na kofalchiisa wanti sun maaliif warrumti kaanuu nu yeroo autobuusii keessa deemnu iyyine nagaa ol gaafanna. Achi ati baabura keessa seennaan xistiin baa'uun jettu. Kitaaba dubbista yookaan silkii kee fuuteetu isaa wajjin haasoftu malee inni ollaa kee jiru sun eenyu akka ta'e maal akka inni ta'e galgaltee ilaaltu. Disipiliiniin isaa akkasi. Naamusi isaanii akkasi. Amma isatu na kofalchiisaa jechaadha. Amma tu namni keenya tokko dana dhufee hundumaa waamee nagaa gaafatame fi laataan jedha. Karaarra yeroo deemus akkasi. Isan egaanii aadaa lamaan kana keessaa wooma xinnoo ishee wanta natti mul'atte fal'aanuma bunaatiin illee haa taatu malee nama qammasiisaa laataa hidhetan. Innatti aanu asii fi achiidha. Achi axaariin gandii bittiin mammaaksa namaaf shaalaati. Asii garraamiitu dagata axaariitu gandii bita kuma faarraa buufata. Asii yeroo ganna bishaantu kottoonfatee karaarra quphana. Yemmuu bonaa qaama diriirfatee aduutti bambana. Achii bishaan rooba. Asii bishaantu gooba. Asii bishaan miti jirbiitu gadi harca'a. Suuta jedhee lafa ga'ee dhagaa ta'a. Rukutan qottoo cabsa yoo qotan maarashaa dabsa. Inkan tara dhagaa ta'a. Sodaa biddaaf sodaa aduu lafaa ka'a. Ganna guutuu ciisaa ba'ee aduun dhufte yoo dhagee gaafa sana lafaa ka'ee dambali'a. In sokossaa in socho'aa ciisee yaa'a. Achi bishaan bonaa qaami huqqatee laga ciisu. Ganna qaami furdatee baqatanuu naman dhiisu. Miilla baasa miilla qaba muka guddaa namaa yaaba. Muki guddaan cabee hin beekne gaafa sana namaan caba. Utuun du'in ekeraan ofii namaan xaba. Hin bookkisaa, hin mar'ataa, hin eekkamaa, hin dutaa, hin xirqanaa, hin foolataa, diddiqa muree kaataa, dhagaa gatiitti itti baataa, awwaala eenyuu dhaqalaataa. Achi harmi jige hamma du'e. Asii harmi jige hamma gu'e. Achi harmi jignaan gatiin qabu. Asii harmi jige gatiin dhabu. Utubaadhaan utubu. Utubanii ol qabu. Achi harmi jignaan olin jedhu lammaffaa qomarra sii gadi rafa. Asii harmi ka'ee dhaabbata. Dhangalaasa dhaata. Jigeena fo'eessa baasa. Cireessatu utubee kaasa. Lakkii jigeen hafuu qomarratti hodhamee jiruun tole harma jige kaasaan kanaaf mammaakame natti fakkaata. Achii dhagaa burruusaan waqaru. Waqaranii dallansiisu. Asii dhagaa bobaa qirqiru. Qirqiranii kofalchiisu. Achii muki gognaan cabuun nuffu. Asii muka gogaa maaranii gudunfu. Achii eega dhiyee galgala aduun manatti gala. Galgala seettu hoorusuu hin qala. Ganama hoorustu seettiin qala. Seettiif hoorus waliif morka. Barra akkasiin dhufee sokka. Asii dukkanni gara golaa aduutu fandalala. Yoo barbaadde ala bula. Hoorusiif seettu walii gala. Achi bofa harkaan hin qabani. Jaamtuun jaamti malee saree janni qani. Isheen soroobbaa joorti dubbii barbaacha gabaabaatii jedhaniitti qoosu. Akaakuu ishee arrabsu. Bataskaana yoo seente maqoomaatti caccabsu. Ifannaadhaan kineessu. Iddoo ejjennaa isheetti xaba lafaa facaasu. Ixaana faatti aarsu. Asii bofa dugda qabu yeroonni hanqaaqu. Sareenis hin jaamtu mashammasha jedhiku. Ilkaan ishee qulqulleessuu rifeensa ishee murmuru. Qullaa ishee daara baasuu qeensa ishee faarraa qoru. Taa'aa ishee irraa haquu erbee fincaanii geeddaru. Cidha sheefaa cidheessu. Waa'ee akaakuu isheetii biyya hundaatti odeessu. Bataskaana yoo lixxe eenyuyyuu isheen kineessu. Isheetun naquuf malee eebbisanii geggeessu. Akka mucaa dalga baatu wajjin daabboo cuffatu. Yoo of agarsiisaa malee sorobbaaf manaan baatu. Hunduu waa'ee ishee dubbatu. Siree tokkorra rafuu tokkittii boraafatu. Hunduu ishee mararfata. Afaan ishee keessa dhungata. Eenyu dhagaan darbate. Eenyu maqoomaan rukute. Eenyu xaanatti aarse. Xabalatti facaase. Achi sareetu mirga sarummaa dhaba.
asii sareetu mirga namummaa qaba. Hattuu fi yakkamtuuf malee diina tokkollee hin qabdu. Roorroon itti baay'atee biyya abbaa isheetiin baddu. Achii lafarra jireenyi dhala namaa asii akka tuqaa lafa uree keessa deema. Achii warratu ijoollee guddisa. Asii ijoolleetu warra guddisa. Achii namichatu abbaa mucaati. Asii mucaatu abbaa namichaati. Achii warratu ijoollee qimmiiddata. Asii ijoolleetu warra adabata. Achii ijoolleetu hambaa kajeela. Asii warratu hambaa nyaata teellaa. Inni akka biyya sanaa hin jiru biyya kana. Ulfinni kan saree fi kan ijoolleeti addanaa. Korma sanbataatiin namni isaaniitti hin bu'u. Dha'uuf qimmiiduu miti eenyuyyuu hin qossa'u. Achii nagaatu gaafatama. Oduutu firfirfama. Afaantu banatama. Asii nagaatu tuffatama. Gaazexaatu dubbifama. Oduutu funaanama. Afaantu cuqqaalama. Achii ooltee bultee jedha namni yeroo wal argu. Inni karaa deemu, inni wal bira darbu kan keeffee dhugu. Geejaba keessatti nagaa wal gaggabsa. Nagaa gaafachuudhaaf kan rafe dammaqsa. Namicha garasii dubartii garanaa isa as dhiyoo taa'ee isa gama sanaa isa gara teellaa yookaan isa cinaa attam naguma jirtu addisa baqaa dhaqxu kanuma maaf dhaqxu naguma bultanii addee haadha saaddalaa ani rafeen bulle kaleessa galgalaa barcuma argattanii obbo obbaatti lawuu silaa dhaloonni si anaa lafaa namaan ka'u attam coraan keessan naguma ammoo adaraa maatii hundi fayyumaa qabduu fira. Maalan nagaa bulaa addee haadha nagahoo mooyyee isaatti naqeena tumaa buleewoo isinoo nagumaa attam jirtu adaraa jedhee wal gaafataa jedheetu wal qora. Asii geejaba yaabanii nagaa wal gaafachuun addana eessa jira? Afaan cuqqaallatee hunduu jasaatiin gaazexaa hin jira. Yookaan karaa foddaa bakkeetti jamiixa. Achi as galagalee eessaa walitti xiixa. Achii raajiif hooda baay'eetu jira. Asii raajiin eega badee barrisaa tureera. Barcuma cina keerra tokko yoo qubate noor ittiin hin jettu xinnoo ishee ol kaate. Waa tokko siin dinqu bar jimmaa jimmiite. Waraabessi barii mataa harree duutee dhiigarraa coccobsaa afaanitti baatee yoo baabura seene cina kee qubate. Yookaan leenca gabuu bule yoo sibira taa'ee sagal amummate. Yoo foolii si fuudhee sagal si fuunfate si shirrisuun qabdu qaamii kee suukante yookaan butamaan namichaa yoo taa'e cina kee yoo caraanee kolfee akka harree alaake hin alaakuuf malee gaggaba qasa'ee yoo haasee cooke yoo qoose yoo baace munaage shimila mammaake bar kolfa kolfuu miti qummaadan qummaaddu kun miti dhimma kee. Yoo fedhe haa caraanu yoo fedhe haa baroodu siif giroo kee miti qaamni sin shirrisu hidhiin sin qummaadu. Akkan irraanfanne ilkaan afuuf miti kan geejaba yaabdu. Achi haasaa gaadu. Asii yaadaan badu. Fakkeenyaaf namichi si cinaa haasaa gojoma'u. Haasaa mangaagaa tokko akkasitti haasa'u. Yemmuu inni jalqabu ati callisii taa'e inni xaxxaa'u. Nakomata jettee waa tokko yaaddain. Nakomata jettee waa akka yaaddofne. Duukaa sa'uuf jettee akka afaan hin banne. Atoo as hin jirtu eessaa si kumatee. Atoo ala jirtaa karaa foddaa baatee. Fuulli kee oonima akka yaadaan godaante. Xisxiin baakka hin jenne inni xaxxaa'u akkasa maraatee. Akkan irraanfanne bultee kee ganamaa hin xiixinii nyaatte. Feenet, moonet akkasumas aantiif